Saganta Radoni Sagala America, with Ata Hagimata, Galgal Satila Mauraka, Haksat Sadit, Metrobandi Kurani Sagali, Damishani, if he saw Domitokra to Washington, D.C., Rasani, the person car, Rakuna Mantan Jalkam. Kalchumusan Naga, Babaro Tole, Arguyan Jimata, Bitotesis or Domitok, Baricumla Maf Kurani Torbat, Copy Via Fano Romo, Tieni, Radoni Televisioni, if he. Radoni fi televisioni Nile Satin Sani Dabar Sujir Sani Dabar Sujir Chaga Sujir Tani Ansora la Ketsan Kesum Mesa Yada Kano Dudu Bisum Manina Modan Dit a Gifatu Kenya Kamultan Motuma United States Al Shabab Retta Kalilanunak Lensa Gegesum Presidentin Biyati Eyemusani Bexitajirti Kamkanina Mo Ardaman Murti Federala Ethiopia, Finfinet Nano Liditajiruti, or Mokurani Torbash, or Kesuman, Himatanit, and Manmurti, Fidani to Bisani de Lamanda Berson. Madrek, Partis Amayawiti, Fi Parting Gutuma, Amara, Meadi, Mari Partile, Mormituti, Fiadig Radu Bachaban, Yake Saban, Akehadi Gitti, Jericho, Womdurati to Copaite. President in America, Akasomali, Keset Al Shabab, Jabesani, Hadan Ard Hajaj Debers, Uge Yutiamo, Naminaga, Tanijuta Kenduman, Ufega Chuma Lanija, one or Seniko Pesin Kesakoko, Odutasana, Kononamo. President of the United States Donald Trump, Akagare Al Shabab, Kasomalia Kesara Talilanum Nekilensa Gesamu Pentagonif, Ango Kenusani, Wajir Ministry in Mala, United States, as Washington Rarabek Sejra, Gabasa Mohammed Yusuf, Soratur Es. Akodu Hajaj Waran America, President Trump, Waran Wald Africa, Somalia, Jurukarkarufi, Akka Ila Lacha Al Shabab, Somalia Kesata Danajaj. Akijarkan Dao Sani Ke Satadana Judge, whom Nisani Lafis Wufilakul Chanajaj, President Trump. Hajj Kanirati, Motuman Somale, Omanjen. Latita Bader, Somalet Kuratu Human Rights Watch it. Yolo Lankana, Matike Sumatu Yulafti Bonutata Kamalewan Gargar Fafachaefi, Ufegacha Lolumalaniel. This is going to be particularly key at a time where we know that there is massive displacement of civilians right now. Ammat keessattuu yoo namni akkana malee gabbate gargar faca'e nama kuma hedduu jireenya wayyaa barbaachuuf gargaarsa addunyaa argachuuf magaalatti baqachuutti jira. Kanaaf waan ni jedhuutti jiru isa kana. Fulbaan dabar keessa naannoo Maguuditti xuyyuurri Ameerikaa Al-Shabaab hadheetini. Tana keessatti milishooti mootumma Somaalee qarqaaran hedduut keessa dhumate. Mootummaan ammoo Bulchiins Puntlanditti beekaa waraan Ameerikaa dogoggorsee jechuun himatan. Akkan hadhaniiti lafa hedduu keessa baasuun kun Al-Shabaabiin kun akkan lolanille gamkaaniin bombiin namadha gamkaaniin namfita waan hedduu ta'utti jiran. Abdullah Halake gaafa Afrikaatti ogeessi nagaati xuyyuura waraana Ameerikaatii fi amisoom bulchoota Al-Shabaab hedduu fixanii jari kun ammallee dhokateen ummata jidduu seeneetiin tanum jidduutti nami nagaa dhumachuu jira jechuun dubbata. Pirezidaantiin Soomaalee haaraa yoo waraanii Afrikaa ammaantan Al-Shabaab Soomaalee irraa eeguu jiru kana ganna dhuuf keessa baha agasitti iyyuu akka waraanii kun keessumattuu iyyuu waraanii biyyisa of qopheessu waraan biyyisa hedduu leenjise biyyuuf dandeessisuu fi waadaa ummataaf gale. President in Africa Kibba Jacob Zuma kan isaan qeeqan ministara maallaqaa biyyatti keessatti jaallatama guddaa qaban dabalee ministaroota kaabinee isaanii arra taayitaa irra ari'uun gabaasamee jira. Tarkaanfiin isaanii kun arra biyyatti keessatti dheekkamsa hamaa kakaase akka pirezidaantichi taayitaa gad lakkisan waamichammaan dura mormitoonni dhiheessaa turan haaressee jira. Ministeroota sana taayitaa irraa ari'uun isaanii namoota kabiroo kanneen hojii sanaaf amlee muuxannoof beekumsa wayyaawaa qaban hojii sanatti fiduuf akka ta'etti dubbatan Zuumaan akka ibsa pirezidaantichaa halkan dabre walakkaa baheetti kanneen taayitaa irraa hari'ataman kan hojii isaanii akka qabsaawaatti jalqaban ministeera hojii mootummaa kan muuxannoo siyaasaa waggoota kurna hedduu qaban ministeera tuurizimiif Ministara maallaqaa kan marsaa lama taayitaa sanaan hojjetaa turan ta'uun beekamee jira. VOA'n kanarratti tarkaanfii pirezidaant Zuumaa kanarratti ibsaa argachuudhaaf deddeebisee dubbii maasaaniitti bilbileyyuu deebiin arganne. Kadhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Pirezidaantii Yuunaayitid Isteet Doonaald Tiraamp kan gorsaan nageegumsaa biyyoolessaa isaanii duraanii Maayikil Filiin yoo himatamuurraa walabataan qorannaa manni maree waa'ee hariiroo gorsitoota duula filannoo Tiraampiif Raashaa gidduu ture geggeessu ilaalchisee gaaffii deebisuudhaaf eeyyamuu isaanii kan deeggaran ta'uu beeksisanii jiru. Pirezidaant Tiraamp
arragana mefsakennanin filin dula dorsisa danta siyasatif geggessa musana lalchise ugabawu daf dura himatamurra walabatabu gafachunsa sirri dajira nijiru. Hala isa yomi jeffatif general film sena asawukaba haasawulleni barbada jechuran abukaton filin immodubata nijiran. Gorsitota President Trump ijo kesa tokokatan General Ligademo Jiwarana Filin wae asawasani ambasadira Russia walini odefano dogogora itana President United States Mike Pence kenusani egadubatani boda akata ita White House galaki santas zameture. Minister Malaka United States Rick Tillerson rendebia Rex Tillerson got Gitota Sani ka biyota misensota neto ejin magala Brussels kesa tuwal gayra jiru. Akka biyonni baajeta ittisa sani dabalani lega fatani jiru. Biyota akka Iraq if Sira kesa te akka neton ergama sa bakka angaw yo barbadame. Maallakaste meeshaalen barbaachisa martinu guuta mufik abajet churan wal gayi. Ministerota immota ala ka biyota sanatti dubbatan. Kanamales, waay halilla Russian Ukraine ratgegge situ jechota chichimo ammandura bulchisa President Trump ra dagame mbegnen dubbatan. Europa kesat kesuma, Europa gamabaha kesat werara Russian Ukraine if bakka wambro tgegge situf debi kennudaf koda neton kaba turrati gattenye dubbachuk amna jechura nekanisan dubbatan tlersan. Ammandura motuman President Trump akka Russia walin ariro garik abatu dubbataturwe. President United States Donald Trump torbanjal kababati ebla kanatti President Masri Abdel Fattah al-Sisif hoggana Jordan Mota Abdallah walin addadatti wal gawfjiran. President Trump sirni muda masani geggefame guyato koboda President Masri al-Sisi tibilbiludan shororke summa waranurratti halatti walin ojjetarrin ratta sofsisun sani niyadatama. Asan sani yero sana buakabe safi kanegere hariro gari biyota lamen giddu Ake kutawu kandubbatan angawangamez ka White House, marin torban ufugegge samus afura waligalte gari sanarra kandabali tifufutawu dubbatan ijiru. Akasmas, President Trump gaf eblashaniti hogganicha Jordan moti Abdallah as White House ittuwa munsani angawicharra beksisan ijiran oduna mafkam nukanuma. Tamantan chakasu jirtan turrado ni VOA sagantafano romoti. Partin madrek, partin gutumma amaraati fi partin samayawi yaad parti biyibul chitwaliini marita ufirra dubbacha bankaan ya keisabahani. Akki jitchi yaad egeetti jari kunduru wamittikoppa aytay. Maliskaachu ammahati fi iskindir firawuttu odutan finfinne dittarge tujube. Partin madrek har awaare boda gumi gazit eso tawaamir ratti ibsabar reifaman raabseen baat leader banke sayroja waltajji marir ratti hirmata katureyo taw. Ihadeg waltajji chaka koppese olola ofu qofaftaw shakki jiru dugomsa waltajjin sunis ihadegif partlen digdami tokonu marin gegge san fudatama akka qabat waldubannan sunis abdi akka godatu tarkanfe amansisa akka fudatu gafata turre jedu itigafataman qunnamti ummata gamta madrak obotlahun ndasha ihadeg baschakwa indiwos kasgenezebnacho yemettamamanya armijawoch ust bezuhu dirdir lay begimbar qaddemnet Tarkan fi wala manta atattamaan ihadeg akka fudatunu tiyada chisne keessa walittidubbanna kanarrat adda durummaadan irmaachun kanirra jiraatu ittana durata gamta madrak Dr. Marara Guddina dabalate qabso karana gaggeessa murra kanneen jiran miseensonni bulchiisa keenya martinu atattamaan akka ikaman gaafinu tiyeessine fi labsiin yeroo atattama haa kasamu kajeruda kana keessatti kanargamu. Hataw male ihadeg walin marin erga jalqabame baatile lama oltawus tarkanfiwwan walamantanu tigafanne agammat ojir oludabun hariro garaful durati geggesamutti akkabdi kutanunu orke gamtan madrak moti yaddeso dajede kabro tuqudan yadi furmata wal dubbanna gare lamani ilaltisun es ihadeg brat fudatama dabu ipse ihadeg durumanu Mari farmi jade yero guburran kanafe duruman agenda wal dubbanna kennani fudachu geggesu akkain qabanne mirkane fadde jedu obotlahun Silawrem bezi tikkelenya ider der bahiri belellawna
kanaaf jecha amala walitti dubbannaa sirritti kan hin qabaanne kana dura ihaadegiif paartiileen mormitu adda addaa hundeessanii katuran maree mana marii gamtaa paartiilee poolitikaa jedhu waliin kan wal fakkaatu bu'a qabeessa ta'uu kan hin dandeenye deemsa marii paartiilee 21 keessatti hirmaachuu itti fufuun barbaachisaa ta'e waan nutti hin argamneef filmaata walitti dubbannaa garee lamaa isa jedhu ihaadegiif dhiyeessine deebii eeggataa jirra. Walitti dubbannaa nuti dhiyeessine kan ihaadegiif madrak gidduutti akka geggeessamu gaafanne atattamaan akka jalqabamu ihaadeg fedhasaa akka agarsiisu cimsine gaafanna. Gama biraan immoo dura ta'an paartii samaayaawi obbo Yeshuwaas Asaffaa koreen hojii raawwachiiftuu paartichaa wal ga'e kana booda baatilee lamaan darbaniif geggeessamaa akka ture maree wal dubbannaa keessaa paartichi ofiisaa akka baasu murteessu raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsaniiru. Obbo Yeshuwaas akka jedhanitti samaayaawiinis mootummaan tarkaanfii walamantaa akka fudhatu gaafatee akka ture ta'uu yaadachiisaniiru. Paartichi waltajjii kanarraa of baasuusaaf ejjennaa inni fudhates akkas jechuun ibsan. Walitti dubbannaa hoogganaa dubbii araaraa hin qabaanne jijjiirama fiduun hin danda'amu. Nuti haala biyyattiin keessa jirtu ilaallee biyyattiis uummatichas rakkoo keessaa baasna yaada jiru qabanneet itti gallee turre. Haa ta'u malee deemsa isaa baratameen akka hin taane godhee jira. Kanaaf hoogganaan dubbii araaraa walaba ta'e gidduu seenee ihaadegiin amma hin to'annetti hin amannu. Ihaadegiin paartii amanamu miti. Uummataafis ta'e biyyattiidhaaf jijjiirama hin fidu. Kanaaf kana booda itti hirmaachuun barbaachisaa nutti hin fakkaatu jenneetu sadarkaa kanarra geenyee jirra. Obbo Yeshuwaas itti dabaluun akka ibsanitti kana dura gamtaan ejjennoo waliinirra ga'uuf kan walii galan paartileen poolitikaa shan kabiroonis ejjennaa kana sadarkaa paartiitti mari'atanii raggaasisuuf walii galaniiru. Gumii gaazexeessota gamtaan madrak qopheesse kanarratti gaazexeessotaaf ibsa dhuunfaasaa kan raabse paartiin guutummaa uummata amaaraa ejjennoo wal fakkaatu dabarseera. Ibsi sunis wal dubbannaan sun hoogganaa dubbii araaraan akka geggeessamu ta'uu baannaan garuu waltajjiin wal dubbannaa sun ihaadegiif ihaadeg gidduutti ta'ee xumurama ka jedhu yaaddoof tilmaama qabna. Kanaaf wal dubbannaan sun miseensa paartii isa kamiin iyyuu kan hin ta'in hayyoota beekamuuf hoogganoota amantiin akka geggeessamu ta'uu baannaan garuu walgahii paartilee biyyoolessaa keessaa paartiin keenya kan of baase ta'uu beeksifnaa jedha. Gamtaan madrak ibsa gaazexeessotaaf har'a kenne irratti yeroon labsii yeroo hatattamaa dheerachuusaa cimsee balaaleffateera. Gama biraan kan wal gurmeessan paartileen mormitootaa ja'a marii walitti dubbannaa dursuu addaan kutuu akka danda'an kabeeksisan walgahii roobii darbe geggeessame irratti ture. Murtii kanaaf ittiin ka'umsa ijoo kan ta'e immoo paartii biyya bulchu ihaadegiif hirmaattonni kanneen biroon ejjennaa isaanii kan walitti dubbannaa sun qaama sadaffaa utuu gidduu hin seenin paartilee dhuma kanaan akka hoogganamu ka jedhu ture. Paartiin biyya bulchu dhimma kanarratti ejjennaa isaa dhumaa ka beeksisan itti gaafatamaan waajjira mana maree ihaadegiif waajjira muummicha ministeeraatti ministeerri qindeessaa dhimmoota ijaarsa dimookiraasii obbo Shifarraa Shugguxeeti. እኛ ለተከበራችሁ የተቃዋሚ ፓርቲ መሪዎች እንደገና በአጽኖትና በክብር ኑቲ እስን ከበጀሙ ሆገኖተ ፓርቲ ለሞርሚቶታቲ ፍረዴቪውዳን ከበጃፍ ጭምስኔ ዋሚችኑ እስኑ ኑቲ ኦፊከኛ ገዋንታኔፍ ቃመድ ሰደፋኑን በርባችሱ ከጀሩ ያደከነረት እጀናንሳ ጥሙራከና ከነቦደ ዋብራጎቹን በርባችሳ ደጀኔ ዋን ያዲኒፍ ያደ ሞርሚቶኒ እስን ከበጁፊ yaada isaanii irratti hundoofne isaan waliin dubbachuun sirriif barbaachisaa ta'uusaa amanuu keenya ibsuu feena. Innaa kana egaa paartileen ja'an jechuunis MEAD, Samaayawii Paartii, IDEPA, RAPA, MEDEPAaf MEBRAPAan galma sana keessaa ba'anii daqiiqaawwan xiqqoof mari'achuu akka gaafatan. Paartileen ja'anuu marii isaaniitiin ejjennoo irra ga'an kanneen marii sana irratti argamaniif innaa ibsan battaluma sana waan addaan kutan fakkaatee ture. Itti gaafatamaan waajjira mana maree ihaadeg obbo Shifarraa Shugguxee ejjennoon paartilee akka haal dureetti kan ilaalamu ta'uu ka dubbatan haala kanaan ture. Majammariyaanuu qidmi hundeetaa maaqrab tagabee aadallam yemmile
Dursani haldure Yesu sajedu kasne haldure in Yesu jettani turtan amma garu haldure rafakatani duftani jirtu yadeg haldure kana ulaga sakaminu kanin simanne tau isinif mirkane su barbada lamaffa agenda gamta jirurratti gamta walin dubbachu partilen jan agenda walin tae agenda adda qamne yojettan agenda qabdan irratti qaamni sadaffaan utuun argamin dubbachu barbaadan nisimanna qaamni sadaffaan argame male walitti dubbanna geggeessu in barbaannu agenda jeru yo qabaattan garu ejjenna keessan nikabanya ihadek agenda adda qaba kajeru jankeessa kaminu walin dubbachuudhaaf qopheeda partilee digdami tokkonu walin taane dubbanna yojettanis qopheeda walitti dubbanna kana keessa baani deemun barbaachisaadha biyya keenyas haa ta'u mormitootani fayyada jenne namannu ammas walitti dubbanna kana itti fufna jenne gaafanna garu ejjennoo qabdan ni kabanya ejjenna saanii dhuma kan beeksisan sadarkaa hojiraawwachiiftu yookaan mana mariitti erga mari'atanii booda ta'u paartileen ja'an kan ibsan yaadawwan ihaadegiif ka paartilee kabiroo booda paartiin samaayaawiis murtiin irra ga'e adeemsa kanatti aansuudhaan ture. Paartileen shan kabiroon walga'ii walfakkaatu kan geggeessan ta'uu isaaniif waldubbannaa sana itti fufuu yookaan addaan kutu beeksisu jedhamee eegama. Taam caqasuu jirtan turre aduu nuugii hoo'ee sagantaa afaan oromooti qophii ta'ee neegii jalqabne gara daqiiqaa 17:01 sagantaa afaan oromooti. Manni murtii federaala Itoophiyaa damee lidata oromoo 17 shoror keessummaan himataniitiin mana murtii fidan haqi tokko mana murtii hujiin itti baay'atti jedhe haqi tokko immoo ragaa jara irratti dhiyeessanitti hin dhufinii jedheetiin dubbii isaanii beellamaan dabarse jaalanneen tan irratti abukaatoo jara kana obbo Wandimmuu Ibsaa dubbifte oolmaan mana murtii hardhaa maal fakkaatennaan. Namoota 11 galmee addunyaa kitila nagarooti waamamu. Isaan kun sanaan dura ragaa baalangaa dhagasaa turre ragaan namni lama dhiyaanne tureeyyuu isaaniif silaa beellamamee yoo ammaadha waggaa tokko ol turanii bana lagaa harka yoo dhiyaatu namoota lamaan kan dhiyeessuu hin dandeenye. Dhaddachi galmee keessa yoo laalu poolisiin maal jedhaa namoota ragaa lamaan afan kana waan sofnee dhabnee of dura sofnee arganne akka dhiyeessuu dandeenyu beellamni qabamu jedhee. Kanarraa kaasee dhaddatti kana fudhatee ati abukaatoon isaanii maal jettinaan jedhanii poolisiin erga waggaa tokko ol suphee namoota kana dhabee argannee of duran erga waggaa jedhe argamanii haala kanaan namoonni fa'ee jedhanii waan sokkanii fi fa'illee ragaa qulqullaa ragaa dhugaa ragu waan hin dandeenyeef falma dheedheef kanarratti hundaa'ee manni murteedhaa dhimma kana murtee kennuudhaaf wajjaa duraatiif beellame jechuudha waa'ee kanarratti. Namni 11 kun ega hidhama ni hammam? Waggaa tokkoo fi gara ji'a 5tti dhufe. Waggaa tokkoo fi ji'a 5 keessatti nama isaanirratti ragaa ta'uu barbaachuun yeroo nutti fudhate jedhu? Kan inni kaawwatan irraa jeeffachiisu. Baay'ee filaa abbaan alangaa tokko himannaan dhiyeessu qorannoo poolisootaa hordofee himachiisuu hin danda'a. Yeroo hundaa ragaa abbaan alangaa dhiyeeffachuudhaan hin shakku hin dhokatu. Kan ajjaatti ilaallee ajaja tokkoo fi murteessa kennuudhaaf yaaliitti guyyaa adda duraatitti nu beellaman jechuudha. Waan akkasii daddabalamee dhaga'ama hematamtoota warra kana duwwaa miti warra kaan irratti yeroo hundumaa hin mul'ata. Sileeyyuu nama hin jirree ragaa lakkaatammoo namoonni kun kan ragaa kana hin baanu jedhaniiti naannoo gadhiisanii deemu yoo ta'e raga baatonni sun abbaa himatame sana ilaalchise waan beekan hin qabanii kanaaf baqatu maayin. Orkeessa kanatti ilaalanitti namoonni 4-10 yoo waliin himatamani abbaan alangaa namoota isaan keessaa isa yoo lakkaa'ee fi isa garii ragaa taatan jedhaniini isaan gariin immoo hiriyootuma isaanii sanarratti walumaa wajjamne jedhanii akka ragaa baayaa waan ta'e. Warruma himatame keessaa isaanirratti ragaa baasu? Maarree warruma himatamirraa ragaa baayanii walumaan dhagaa'uu daggaraa turre walumaan akkana bu'aa turre. Jedhanii dhumanii matani waggumsi ragaa ta'anii jechuudha namoonni kun waan si dinqisiisu mana akka laayiidha ture jechuudha garagaa kana isaanitti ba'anii
dirqamani waan ragaa bayan fakkaatu lamma koo mana dhaabbii gadhiifamame keessoo kanii jijjiiratu iddo qaban maaliidha akkaataa natti manitti ani mana murtee bitti waan kana hin hafee manni murtee illee haalli sassaan baasuun jiru duwaa jedhani gaafa tokko nam tokko na xalaataa ammaadhaa dhufe wallagga irraa dhufe arsiin isaa gaasaman irraa dhufe jiru maaf na xalaataa ammaa fudhattee fudhattee biyya fagoo kana dhufte mana sirreessaaf maakkalaayii keessaa dhufte jennaan baqqii ani maakkalaayii hin dhufne mana keessuu dhufe jedhe gadi bayee immoo kaatuun harkatti bayeeni yoo gara mana hidhaa oofan arge akka carraa ragummaan inni gaafatan bayee kun amma ni deebinaan carraa kanatti fayyadamee kaleessa bayee akkasii baatu ragaa qabatee dhaabatee sitti laaqqayeera mana hidhaa jirtaa maaliifi kijibjaa ragaan kijibaan ta'u dandeessillee kana naa beekuu qabaa hidhee al jennaan amma dandeessillee abbaan alagaatillee ayi kana dhiisifama biraa gaafatu jedhani. Jarri kun himannaan irratti dhiyaate kan shororkeessummaati. Kan shororkeessummaati. Egaa gaafa harki isaanii qabame mana murtii duratti yeroo dhiyaatan meeqaffaadha? Bara dheeraa hamle keessa 2018 dhiyaatanii ragaa kana daqasuudhaaf hatti guyyaa 2020. Namoonni kun 11 kun eessaa qabaman? Naannoo Finfinneetti gara Shawaa Lixaati irraati. Kan biraa kan har'a mana murtiitti dhiyaatan jiru warra kana malee? Kanaan dhammoo mana murteetti dhiyaatan akshuwalii himannaan kan isaanii irratti dhiyaate biyya bitoo keessa 19 kanaan durallee beekama gabaabduu fuunee akka namni gahan kun akka jiraa himannaa dubbifne kaniyyuu keessatti waan hojiin baay'atee keessaallee guyyaa maaksamee dubbifnaa beellaman jechuudha himannaa baqasuudhaaf. Isaan kun egaa reefuu qabamu moo? Noo isaan hundi torba maakalaayii irra turan. Garuu har'a reefuu yeroo jalqabaaf dhiyaatu? Guyyaa afurii dura dhiyaatanii kan akka himannaan isin dubbifamu jedhanii beellamanii turaniyyuu akka illee amma dhaabbatatti waan hojiin baay'ateeti gara waggaa duraa isin dubbifna jedhanii garasitti dabarsan jechuudha. Guyyaa torba ture jarri maakkalaayii. Laa maakkalaayii an turuu qaban guyyaa afur qofa. Himannaan isaanii kan shororkeessotaati? Kan shororkeessotaati. Raga baatota dhibee. Ragaan afaan biraatti jijjiirameen dhiyaanne waan akkas akkasii yeroo dheeratu falmuudhaaf mirga hin qabdan isin? Falmuu mirga hin qabna falmannee jirraa falmachaas tureelleedha fakkeenyaaf daagaman guddoo dhaqqabee baay'ee nama jedhame tokko akkuma kana yeroo 1,102 ol tursiisanii jennaan mana murtee adda addaati irratti himannee goobarra maal ta'e qaqasamuu hin dandeenye siigalee qaama bilisa baatii gabaana baareffaa alkaaliin nagaa banaa utaati. Karaa kanaan gaafannee mirkaa'uu hin dandeenye siigalee. Garuu obbo Dhaqqaboodhaaf manni murtii bilisa eega jedhee booda poolisootatu gadhiisuu didee ammayyuu dhiyaataa jiru miti? Waa'ee Waa'ee Dhaqqaboo kanarratti aga itti ministiri amma achiifitti qabsoofnee asuma gadhiisamuu dadhabu. Boodarra garuu ji'a torbuma kana tursiisanii. Eegaa amma himannaa isaarratti dhiyeessanii inni illee amma hilintoo jiraa jaarsi namoota agarsiisa sadii waliin himatamee jechuudha. Deemsi mana murtii kun ija seera Itoophiyaan hangam sirriidha. Ogeessa seeraa fi waa'ee seera yakka kan addunyaa barsiisaa akka turan obbo Heenook Gabbisaa haasofsiiseen jira. Abbaan alangaa ragaa dhiyeeffachuu hin dandeenye yeroo jedhu seerri biyyattii maal jedha? Abbaan alangaa eegaan mootummaa bakka bu'ee himata waan ta'eef mootummaan immoo aangoo hedduu qaba. Seera adeemsa falmii yakkaa biyya sanaa gara keewwata 23-24 akka jedhutti ragaan hin dhiyaatu yoo jedhe yookaan immoo ragaan bakka fagoo jiraate yoo ta'e manni murtii namni sun dirqamee akka dhufu sabkiina kan jedhan ajaja dabarsuu danda'a. Kana duwwaa osoo hin taane abbaan alangaa yeroo baay'ee ragaan koo jiran hin badan jechuun baay'ee kan nama amansiisu miti. Sababni isaa abbaan alangaa jechuun mootummaa jechuudha. Mootummaa biyya bulcha jechuudha. Mootummaan bajeta amma kana qabu ragaa 1-2 dhiyeessuun dadhabe gaafa jedhu waan nama amansiisu miti, waan qabatama qabu miti. Akka keewwata 141 jala seera adeemsa falmii yakkaa jalatti yoo laalle manni murtii ragaan ga'aan irratti hin dhiyaanne yoo ta'e himatamtoota sana bilisa gadhiisuu danda'a jedha. Kana jechuun abbaan alangaa ragaa dhiyeessuu yoo dadhabe ragaan kun baduu danda'a yookaan diduu danda'a garuu for whatever reason abbaan alangaa dhiyeessuu yoo dadhabe mirkanoofnee jechuudha. Proof beyond reasonable doubt kan jedhan shakkii tokko malee mirkaneessuu danda'utu jirra jira abbaan alangaa. Himata kan himate abbaa alangaa waan ta'eef abbaan alangaa himata isaa sana dhugoomsuudhaaf mirkaneessuudhaaf mana murtii amansiisuudhaaf dirqama ogummaa guutuu qaba. Sababa kanaatiif abukaatoon ittisaa
kewata di bafutani toko de sera den sefal mira kadil takku mai lalu abban alanga immasa immerkene sene wante es mamil toniko aka blisa banje de gawachu ni danda ajchu biya sana kesetti serri hamma mojira ola motuman sera kabaja abban sera si mande murti si sera sirri tojira ol chai kanjedu gasi mata sadan de gasi gudana isa akuma jirutti isne garu ija sera kofaran yo hasofne kana fakkata chuda fakkenya manguddo gara wagga saddeta mataan obo daqabo wario kasun dandama manni murti ragan dimnan bilisa jede gaddise polisi ingaru gaddisu didetu giddu kanammo himata haradan yeser inni kun sera biyetti kattin dandama dandama walla mata jura gama kanan manni murti biya sana tokofa independence yo kanimo ofin of dande abachu wan dandenyef siyasa ra bilisa wan intanef imota tika motuma ra bilisa wan intanef policy ra bilisa wan intanef ango abba feru mayo garmo ango mana murti mata sa dande judicial power kanjidan in qabani manni murti biya sana erri biya sana ke wota tor batani sagali fatte tanjadetti manni murti bilisa te of dande e murti ni murteso baka kami tu fuda tama kabachu qaba kanjidu la faka anejira asitte garu manni murti biya kenya kubna policy tin ol to wan da tabe oso power yo kan mo humna heir kenne oso be kane murti san obo warion akasan bil saban da basasan policy mititi humniti ka yu dra abachu hindando sana ejeje da basu danda utrani ejeje mana murti sanas hojira akka ole fi hojira akka olu qabu hordofani bakka goran do utran kesmat si matama sun bil sakam ba uje de mana murti san da barse yo policy de se na mota sana kan qabu yote kun ejeje mana murti tu fachuran rakina kakafisu jeram kanachun afani gulfati court contempt yo kan mo ejeje mana murti tu fachuran mana murti we fodobe tu madfar kan jeran amarifa sana ta udan da akun yakama ta sa dan da yaje itti dabalatan obo wayon lamma farati kama ni gafa diya ta imma wal fakkata rat kima taman yo kan mo imma wal fakkata da man qabaman yote er ke satti double jeopardy kan jedu yo kan mo lamni tokko imma tokko ratti allam himamu hindando allam hidamu hindando yo himati amma diyaate kan brati yo ta eon himata bratu ratti diyaate yo ta tokko fa lamni kami yu hidamu daf jalqaba ajeje mana murti yo kan mo kortu warantin sun seran kan mana murti dabase abban alanga ilale tolfi neke kan pinna masana qabu garu obo warion mana hidati achuma de qabban jechun warantin yokan mo ejejimani murti akanjere fita agati kuta lamafa marikana kibtata fulle kenya fudanne de anna obbo heno gabbisa heddu galate fanna anjalanne gammadate famja kasu jirtan turadoni voa saganta afano romoti yat qabdan nu barresa nu bilbila bilbile kenna lamdu wasadi sagal sagal afurlama extensioni no kana moda fin da mengara fano romo san da barsit kudani sadi yechu yadi kesin kasan nu barresitan wanid du nu karqaru danda qopiam chakasu jirtan tan metr bandi kudani sagali tv kudani shani diddamila mafsodomi tokralle chakasu dandetani gam kenna naga kesnu bula bokonna dan saqabada saganta fana marajal qaba gam kenna nu witata olagar The Voice of America.